Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Jaallatamtootaaf kabajamtoota saba Waaqayyoo YouTube chaanaalii koo jalatti kan argamtan hunduma keessan biyya alaa biyya keessa kan jirtan nagaan Gooftaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani obboleettii keessan nagaa guutuu raafaa qaba. Gooftaa nagaa keenya dachaa baay'iseef galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoo hunduma keessan haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Darbaa deemaa isiniin jedha. Buloonni like subscribe naa gochuun na cina dhaabbataa jirtan Gooftaan isin haa eebbisu. Ammas namoonni haaraa taatanii like subscribe gochuutiin na cina dhaabbadhaa isiniin jechuun barbaada. Gooftaan isin haa eebbisu. Har'a waan gabaabduu qabadheen dhufe innis mata duree akka barumsaatti akka gorsaattis waan wal qabatu waan daqiiqaa 15 hin darbine walii wajjiniin ilaalla. Obsaan akkana dhaggeeffattan abdii guddaan qaba. Isa dura gabaabsinee Waaqayyoon galateeffanna. Yaa Waaqayyoo galanni siif haa ta'u. Gaarummaa kee arjummaa kee hundumaaf ulfaadhu. Bara baraan jajame. Amma saniif ijoolleen kee dubbii sagalee kee dhaga'uuf jennu kanatti akka jiraannuuf ayyaana nuuf baay'isi. Yaa Waaqayyo Gooftaa wanti si biraa dhufe qofa dhaloota kanatti akkan dubbadhu na gargaari. Arraba koo hundumaa ati eegi. Ulfina kennu gidduutti mul'adhu. Sammuu hubatee yaa Waaqayyo daandii keera jiraatu nuuf kenni. Maqaa ilma kee Yesuusiin ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jedha. Walii wajjin mata duree gabaabduu ilaallaa. Mata duree nuti ara ilaallu seexanni akkamittiin ijoollee mana Waaqayyoo keessaa baafti kan jedhu irratti ilaalla. Akkamittiin ijoolleetu mana Waaqayyoo keessaa seexanni baafti. Maaliin gowwoomsitee maaliin qabdee mana Waaqayyoo keessaa dhaloota baaftii kan jedhu gabaabaatti walii wajjiniin ilaalla. Egaa macaafa qulqulluu keessaa fakkeenya yoo fudhanne macaafa abboota firdii boqonnaa 16 lakkoofsa 4 kaaftanii waa'ee Daliilaatii fi Saamsooniin iddoo kanatti argitu. Saamsoonii Daliilaa nama amantii isaa hin taane yookiin nama Waaqayyoon hin waaqessine ejjituu dubartii ejjituutti gaafa siqee jedhu ayyaanni isarra jiru irraa fudhatame qullaatti hafee jechuudha. Kanaaf egaa nuunis har'a akka mata dureetti kan nuti ilaallu akkamittiin seexanni mana Waaqayyoo keessaa dhaloota baasaa jirti. Maaliin dhaloota gowwoomsaa jirti kan jedhu irratti yeroo walii wajjiniin ilaallu namoonni baay'een jaalala namootaatiin qabamu yookiin immoo namoota Waaqayyoon kan hin taane namoota Waaqayyoon hin amannetti michoomuutiin yeroo itti mana Waaqayyoo keessaa dhaloonni hedduun ba'aa jiranii akkuma walii wajjin ilaalaa jirrudha jechuudha. Namoota amantii hin qabne namoota gooftaa hin qabnetti namni gaafa michoomu ayyaana Waaqayyoo irratti illee qullaa ta'a. Ofii isaatis gara booddeetti mana Waaqayyoo keessaa ba'a. Gowwoomsaa jireenya isaatti dhufa jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaa akkuma beeknu yeroo ammaa dhaloonni gara biyyoota adda addaa jiru. Sababa gaa'elaatiin akkuma kana immoo qabeenyaan wantoota baay'eetiin gowwoomfamne yeroo itti mana Waaqayyoo keessaa dhaloota baay'ee dhabaa jirrudha jechuudha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Akkuma beekamu qabeenyaan illee yeroo itti dhaloonni gooftaatti dudagataa jiran kaan hojii dabalataa jechuutiin akkuma beekamu yeroo ammaa durallee maqaa gara biraa qaba ture amma garuu maqaa jijjiirratee wantoonni dhufee dhaloota baay'ee mana Waaqayyoo keessaa gabbaasaa jiru baay'ee isaa argaa ilaalaa jirra. Waggoota 3 arfan darbeen dura giruuppii yookiin garee Intiyaans Internaashinaal Giruuppii wanti jedhamu jira. Hojii dabalataa jedhamee kan nama affeeramu. Hojiin kun Itoophiyaa irratti hojjetamaa akkasuma immoo biyyoota alaa adda addaa irratti kaampaanii irratti hojjetamaa turedha. Yeroo sanaan illee akka dhuunfaa kootti hojii sana keessa galuudhaaf yaaleen ture naami jechuu hin dandeenye. Garuu haa ta'u malee qarshii qabeenyatti xiqqoo tokko kassareera jechuudha yeroo sana. Ammas wanti kun damee jijjiirratee dhufee dhaloota baay'ee burjaajessaa jira. Hojii dabalataa jedhu. Egaa yeroo kana jennu mana sii kennamaa makiinaa bitattaa makiinaa badhaafamtaa fooqii badhaafamtaa lafa badhaafamtaa hojii akkasii keessaa hojjettaa bashannana biyyoota adda addaa deemta jechuutiin dhaloota gowwoomsu. Yeroo kana dhaloonni
qabeenyaaf jecha waaqayyotti duddagatu. Qabeenyaaf jecha waaqeffannaa dhiisaniitu gara garee sanaa dhaqu. Garee sana keessa tureeraa isiniin jedhee isinitti meera. Wantoota baay'eetu gadhiifama. Viidiyoon adda addaa, aayidiyoon, wantoota achitti hojjetamu. Wanta baay'eedha kan gadi dhiifamu. Yeroo sana bilbilli namaallee fuul ta'etu ta'a jechuudha. Yommuu kana ta'u immoo mana waaqayyoo keessaa ba'aniitu gara isa qabeenya argatan sanaatti akka waan dhugaa ta'e, garuu wanti dhugaan hin jiru. Sobee namni amma obboloota koo akkuma beekamu yeroo ammaa yerootti dubartii fuudhanii dhiira gochaa, yeroo dhiira immoo fuudhanii dubartii gochaa jiran, yeroo teekinooloojii baay'atee dhaloonni namoonni ol gowwomsaa jiranidha. Isa sirbu yerootti boosisanii footoo gadhiisanidha. Isa boo immoo yerootti sirbisiisanidha. Wanta baay'eetu nama gowwomsaa, wal gowwomsaa. Kanaaf namoonni immoo waan xiqqoo yeroo argatanii waan guddaa godhaniitu akka abbadanii ittiin gabaa argachuudhaaf yeroo itti walii gadi fiigan kana keessa dhaloonni baay'een gowwomfamanii mana shallamamuudhaaf, fooqii shallamamuudhaaf, makiinaa shallamamuudhaaf jecha jireenya bara baraa kiristoosiin gatanii yeroo gara booddee isaaniitti deebi'aa jiran baay'ee isaanii walii wajjin ilaalaa jirra. Kanaaf adiraa keessan obboloonni akka of eeggattan isa kanarraa. Inni kun mana waaqayyoo keessaa kan nama baasu keessaa qabxii tokkoffaadha jechuudha. Qabeenyaan gowwomfamuun akkuma kan namoota amantaa keenya hin taane yerootti itti firoomnu, itti michoofnu, jaalalaan qabamnee yerootti gooftaa gannee gara amantaa sanaa deemnu ni baay'ataa jira. Inni kunillee yerootti mana waaqayyoo keessaa dhaloota baay'ee dhibamsiisaa jirudha jechuudha. Kanaafiyyuu namoota nuuf hin taanetti fagaachuu, namoota gooftaa hin jaallanne irraa fagaachuu akka qabnu asumaan isinitti hima jechuudha. Asitti Saamsoon utuu nama waaqayyoon qabu itti siqe ta'e wanti amma kana qullaasa buusisu hin jiru ture. Wanti amma kana isa salphisu hin jiru ture. Garuu isheen jaalalaan qabdee ofitti isa hiiteetu hiccitii inni ittiin ulfinni waaqayyoo irraa fudhatamee qullaa ta'e salphatu isa gaafate. Namni gaafa jaalalaan qabamu, gaafa jaalala warra gooftaa hin beekne keessa galu iccitii mana waaqayyoo keessaa itti hima. Iccitii mana waaqayyoo keessaa gaafa itti immoo akkaataa itti harkaa kuffisan dhaloonni sun immoo karoora baafatu isa booddee dhumisaa qullaa ta'uu, dhumishee qullaa ta'uutu dhufaa jechuudha. Kanaaf michooma warra gooftaa hin qabnetti akka of eeggattan asumaan isin ajajechuudha. Akkuma kana immoo sirba dhaggeeffachuutiin sirboota adda addaa kan nuuf hin malle tarii maali kunoo sirba akkasii miti, sirba jaalalaadha jedhu. Maal inni kunoo sirba siyaasaadha jedhu. Maal sirbi kunoo isa akkasiidha jedhu. Utuma jedhaniitu yaadi isaanii gara sirba dhaggeeffachuutti seef ta'aatu deema. Yeroo kana waaqayyoo waaqeffachuuf yeroo isaanii waaqayyoof kennu, waaqayyoof hojjechuu irraa fagaachaa deemu. Dhumi isaanii warra akkasii gara mana waaqayyoo keessaa gara bakkeetti ba'uutu filannoo isaanii ta'a jechuudha. Kanaaf obboloota koo isa kanarraa illee of eeggadhaa. Qabxiin inni sadaffaa faashinii adda addaa hordofuu. Yommuun isiniin jedhu uffachuu qofaan iyyuu osoo hin taane ilaaluudhaan. Isheen kun wayyaa akkamii uffatti, inni kunis akkamii uffataa, har'a wayyaa akkamiitu ba'ee onlaayinii fattashuudhaan. Kanatti illee yeroo isaa biizii godhee dhaloonni mana waaqayyoo keessaa yeroo itti fagaachaa jirudha jechuudha. Yeroo itti ba'aa jirudha jechuudha. Kanaaf obboloota koo isa kanarraa illee of eeggachuun anaaf isinirraa barbaachisa. Onlaayiniin barbaachifne fayyadamuu, onlaayiniin barbaachifne ilaaluu, onlaayinii irratti yeroo ofii gubuu, inni kunillee mana waaqayyoo irraa nama fageessa. Baay'een keenya yeroo jalqabaatiif gaafa qabannu toora waasaappii, feesbuukii qofa qaban. Amma garuu akkuma beekamu tuktukii wanti jedhamu dhufee kun achirratti qullaa sirbuu, inni kaanillee faarfannaadhaan wal qabsiisee waan hin barbaachifne gochuu, yeroo isaa achi sanarratti biizii godhee yeroo jilbeenfatee waaqayyoon kadhatu, yeroo macaafa qulqulluu dubbisu dhabuu, yeroo sagalee waaqayyootti dhaggeeffatu dhabuu, dhumisaa inni akkasii mana waaqayyoo keessaa ba'ee dugda mana waaqayyootti gatuudha jechuudha. Kanaaf obboloonni koo
adaraa keessa wantoota kanarraatti of eeggadhaa. Yeroon kun yeroo dhumaa, yeroo itti dhaloonni gingilfamaa jiranidha. Yeroo itti dhaloonni lafatti goran wallaalaa jiranidha. Nuun immoo warri waaqayyoof hojjennu, warri waaqayyoof jiraachuu barbaannu yeroo itti mana waaqayyootti baqannudha jechuudha. Malee mana waaqayyoo keessaa yeroo itti baqannu miti. Yeroo tokko tokko immoo namoonni wantoota adda addaa gadduurraan kan ka'e firri baay'ee isaan jaallatan yeroo jalaa boqotee jedhullee yeroo itti waaqayyootti gungumanii mana waaqayyoo keessaa ba'an baay'ee isaanii hin arginu. Kunillee kiristaanotarraa hin eegamu. Kun tooftaa seexanaati. Maaliif namni kamiyyuu addunyaa kanarra amma jirutti namni dhaabbatee hafu tokkoyyuu hin jiru. Namni hundinuu inuma deema, inuma boqotaa. Kun uumama harka waaqayyoo ganama nuuf kennamedha. Wanti nama gaddisiisu jira. Akka namaatti nu gaddisiisa. Garuu waaqayyootti adda nu baasuu hin qabu. Garuu dhaloonni du'a firaatiin, du'a namaatiin, du'a beekaa tokkootiin yeroo itti mana waaqayyoo irraa baqatan waaqayyo maaliif kana godhe jedhanii waadaa waaqayyoo ganama hunduma keenyaaf kaa'e waaqayyo akka cabsu akka diigu waaqayyo irratti asii waliyyannoo galchanii waaqayyoon oodanii mana waaqayyoo keessaa yeroo ba'anitti ni baay'ata. Kunillee kiristaanotarraa hin eegamu. Kun tooftaa seexanni ittiin mana waaqayyoo keessaa dhaloota gadi baasudha jechuudha. Kanaaf hundumti keessan obboloonni koo toora kanarraa yuutuubii kana hordoftanii jabaadhaa isinii jechuun barbaada. Tooftaa ittiin seexanni mana waaqayyoo keessaa nama baaftu inni tokkoffaan jaalala michoomina warra kiristoosiin hin qabnetti siquutiin yookiin michoomuutiin yookiin jaalallee godhachuutiin ittiin mana waaqayyoo keessaa nama baaftu. Inni lammataan qabeenyaan gowwomsitee yeroo itti mana waaqayyoo keessaa nama baaftu. Inni sadaffaan onlaayiniitiin biizii nu gootee yeroo itti mana waaqayyoo keessaa nu baaftu. Sirbaan nu gowwomsitee yeroo itti mana waaqayyoo keessaa nu baaftu. Wantoonni kun ni baay'atu jechuudha. Qabeenyaan gowwomsitee yeroo itti mana waaqayyoo keessaa nu baaftu. Kanaaf obboloota koo isa kanarraa of eeggachuun anaaf isinirraa barbaachisaadha. Kun tooftaa seexanni kiristaanotaaf kaa'ee jirudha jechuudha. Kanaaf iyyuu hundi keessan lafa jirtanitti maaliif akka jiraattan, amma yoomiitti akka jiraattan of beekuun hunduma keenyarraati eegamaa jechuudha. Qabeenyi nu gowwomsuu hin qabu. Onlaayiniin adda addaa nu gowwomsuu hin qabu. Jaalalli warri gooftaa hin beekne nu gowwomsuu hin qabu. Kanaaf of eeggadhaa. Mana waaqayyoo keessatti haftanii jiraachuudhaaf tooftaa seexan bara kana baafatee dhaloota ittiin gingilchaa jiru bartanii gara mana waaqayyootti deebi'uun akka isinirraa barbaachisu asumaan isin hubachiisa. Waaqayyo gooftaan amma dhumaatti warra fannoosaa jala afanii jiraatan nu haa godhu. Warra yeroodhaaf gooftaa duukaa fiigan miti amma dhumaatti warra dhaabbatanidha waaqayyo kan inni barbaadu. Kanaaf jabaadhaa amma dhumaatti dhaabbachuudhaaf isiniin jechuun barbaada. Ayyaanni waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Egaa daqiiqaa yoo dheeratee sendinaaf hin ta'u waan ta'eef daqiiqaa isaan gabaabsa. Yeroo yerootti toora kanarraan walii wajjin akka gorsaattis akka gaaffiif deebiittis inni walii wajjin hirmaanna akkasuma immoo akka macaafa qulqulluu waliin qo'achuuttis walii wajjin ilaalla. Waaqayyo nu gargaara. Hiriyoota keessaniif sheer godhaa. Ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu. Laayikiidhaan na jajjabeessaa. Kallattii biraan waan biraadhaaf miti koomentiidhaan illee yaada qabdan naaf barreessaa. Waan hin dogoggorellee na gorsaa isiniin jechuun barbaada. Ani kallattii biraan bu'aa adda biraa barbaadee utuu hin taane dhaloonni hammamii akka hordofaa jiru ilaaluudhaaf kana laayikii isinirraa barbaadu. Kanarraan kan hafe waan biraadhaaf miti jechuudha. Akkasuma immoo dhaloonni dhufanii akka hirmaatan barbaadeen jechuudha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Yaadota adda addaa mudannoo jiru dhuga ba'umsa wantoota kanallee walii wajjin ni ilaalla. Kallattii kamiinuu wal guddifna, wal jabeessina. Ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu. Baay'een isin jaalladha. Eebbifamaa yeroo eebbaa qabaadha.